Qaamni saalaa jaalallee koo waan xiqqaateef jechan jaalallee koo dhiisuufan deema. Utuu baay'ee ishee jaallatu, utuu baay'ee ishee kunuunsu, yeroo wal qunnamtii saalaa goonu isa qofatu narraa sirbee bu'a malee ani guyyaa tokko illee natti bu'ee hin beeku. Amma kanan si jaalladha jedhanii waan ittiin waliin ibsuun danda'amu keessaa tokko yoo jiraate wal qunnamtii saalaati. Abbaa manaan koo haadha manaa lammaffaa anarratti fuudhuuf deema. Haati manaan lammaffaa inni fuudhu kun immoo waan isin dhibu hiriyaa koo ishee duruma isaa anaaf isa walitti nu fiddedha. Gaa'ela keessatti wal qunnamtiin saalaa waan guddaadha. Waan akka salphaatti ilaalamu miti. Ani aarii isaa hiriyaa abbaa manaa koo kanaa wajjin irra deddeebiidhaan wal qunnamtii saalaa raawwadheen jira. In ulfaata, guys. Baay'ee ulfaata, dhugaan isiniin jedha, baay'ee dhimma ulfaataadha dhimmi kun. Durbummaa koo fudhachuu hin dandeenye jaalalleen koo, maal anaaf wayyaa? Maatiin koo anaaf jaalallee koo adda baasuuf baay'ee dadhabaa jiru. Abbaa manaan koo dubartoota adda addaa wajjin akka ciisu nan beeka. Hiriyyaa dhumti keessan kaleessaa isiniif abbaa manaa keessan walitti isin fiddee, gaa'ela ijaarrachuuf sababa isiniif taatee, haadha manaa lammaffaa abbaa manaa keessanii taatee yoo dhufte maaltu isinitti dhaga'ama? Jaalalleen baay'ee jaalladhuun qaba. Jaalalleen koo kunii durbummaa koo fudhachuu hin dandeenye. Isaaf ulfaa'een ture. Harmeen koo naasuudhaan na jalaa duuti jedheen ofirraa baase ulfa sanaa. Sanyiin isaanii budaadha jedhu namoonni naannoo keenyaa. Kanaaf iyyuu ati isatti heerumtee jennaan maqaatu nu bada. Qaamni saalaa isaas xiqqoo mini. Garuu yeroo ana bira ga'u dafee dadhaba, dafee laafa.